Yaamaadha jechuun yaamaa waan taate maaltu si beeksisee? Guyyaa makhluuqota hunda Rabbiin kaasee hisaaba hisaabuuf if dura dhiheeyse. Gaafa obboleeysi obboleeysa dheeysee kan rakkoon hammaatee haadhaa fi abbaallee nama dagachiise. Qiyaamaadha jechuun kan makhluuqni cufti qullaa lafaa yaa'u, ardal mahsharitti namni hundi wal ga'u, kan asitti hammaate gaafatti sheena'u, warri asirratti tole gammachuun fi fiigee dachii waliin ga'u. Qiyaamaadha jechuun guyyaa haadhaa fi ilmoon kara karaa yaatu, uumaan Rabbii hundi gaafa wal dheeysitu, gaafa jaarsi jaartii isaatuu dagatu, gaafa ilmoon xiqqoon rifaatuun arrooytu. Qiyaamaadha jechuun biyya sheenaan teetiis humaatti siin goone, booyiinsi keetilleen hawwaas hin fayyanne, kan jaalalloon kan kee dhufee siin dirmanne, kan firri kee tokko sumaahuu yaadanne. Duuba guyyaa kanaaf nuti maal abdanne? Hujii khayriitirraa mee maal sinqeeffanne? Maal if duraa qabna kanarra hojjanne? Maal if duraa qabna kanarra hojjanne? Qiyaamaadha jechuun guyyaa namni fedhii lubbuu isaa dagatee wal keessa fifiigu satrii irraanfatee jechuudhaan nabiyyiin gaaf tokko dubbatee. Hogguu kana ummaan teenya Aa'ishaan gaafattee, "Yaa Rasuulallaahi, yaa caalaa ilma namaa, akkamitti namni qaama qullaa deemaa? Moo gaafas qaanfeetu nu keessaa fuudhama? Anti yaa naan galle, yaa jaalalloo kiyya, mee sirri naaf himaa." Hoggaa kana nabiin Aa'ishaa dubbatee, "Yaa Aa'ishaa tiyya, dubbiin laaftu seete. Rifaatuurraa hibar namuu if dagatee, baara gaafinaasuun qaamni isaa bututee, waan shahwaadha ja'an, waan qaanfiidha ja'an, waan fedhiidha ja'an guutuu irraanfatee olii gaffi fiiga, sammuunsa dhamaatee." Akkana jechuudhaan nabiin Rabbii qaaliin Aa'ishaa dubbate. Qiyaamaadha jechuun kunoo guyyaa kanaa akkamitti nuti isa ciifneetu rafnaa? Yaa ikhwaanii, ka'a, hin taphatina. Guyyaa guddaa kanaaf ammumaan qophooyna. Qiyaamaadha jechuun guyyaa Rabbiin keenya zaataan nu mul'atu, warri harka mirgaa Rabbii isaa daawwatu, fuulli isaanii ifee kan haalaan addaatu, waan arra dalagee Rabbitti ol kannate fudhachuuf eeggatu. Guyyaa lubbuun taanis lubbuun hin dalagatin bar akkaan sheenoytu, yaa laytanii jechuun guyyaa quba nyaattu. Yaa Rabbi, yaa Allah, waa sirraan dhokatu. Ni beeyta yaa Rahmaan akka qalbiin teenya haalaan si jaallattu. Nu sattari Rahmaan, nu sattari goytaa, kun sitti hin jabaattu. Qiyaamaadha jechuun guyyaa jabaa sanii, guyyaa guddaa sanii kan akkaan ulfaataa. Yaa akhii, dammaqisa, maal eegu jirtaa? Guyyaan kiyya fagoodha jettee fitti himtaa? Yaa boo, if hin dagin, bar ammuma duutaa. Za'aa itti kuttu mee maal irraa beeytaa? Dafii lubbuu teetiif qopheeffadhu bootaa. Yoo arran qophaawin guyyaa boruu sani, guyyaa hamaa saniin bar akkaan sheenoytaa. Ammumaan nafsii teetiif qopheeffadhu bootaa. Qiyaamaadha jechuun kunootii dhageeysan waan isiin fakkaattu, akkanumatti taa'anii eeggachuun hin taatu. Salaataaf soommanaan if dura jaarratu, jannata keessatti mana qopheeffatu, akkas malee beeki raaxaan tun sin baaftu. Jannanni qaaliidha, laaftutti hin arkamtu. Jannanni qaaliidha, akkatti hin arkamtu. Jannata san dhaaluuf ammaan marxifatu. Jannata san dhaaluuf ammaan marxifatu. Yaa Rahmaan, yaa Ghafuur, diliin nu guddatte, atuun uma beeyta qalbiin nu xurooyte. Nu sattar yaa Sattaar, guyyaa jabduun dhuftee dachiin tee balloon tun nu kana dhiphatte. Lubbuun teenya hin qabdu bar waan dalagatte, rahmata kee guddaa bal'aa san abdatte. Waa hundarra caalaa akkaan si jaallatte, kun hongeessin Rahmaan haala keenya ilaaltee. Waa hundarra caalaa akkaan si jaallatte, kun hongeessin Rahmaan haala keenya ilaaltee.